fi wabo giddu marii marsaa haaraa akka itti fufu jarmii aleenu hawaasa Oromoo Ameerikaa gaafatan. Mariin araaraa mootummaa Itiyoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo wabo giddu marsaa lamaaf gaggeeffame addaan citee deebii akka eegalu jarmii aleen hawaasa Oromoo biyya Ameerikaa jiraatan lakkoofsaan 23 ta'an gaafataniiru. Jaarmiyaaleen kunneen xaliyaa banaa mootummaa Itiyoophiyaa fi waboo fi haala mijjeessitoota mariichaan barreessaniin waraana waggaa shaniif Oromiyaa keessa lubbuu fi qabeenya hedduu mancaase dhaabsisuun mariin karaa filatamaa ta'uu akka amanan ibsaniiru. Mariin marsaa tokkoffaa baatii caamsaa darbe keessa walii galtee malee erga xumuramee booda marii marsaa lammaffaa Tanzaaniyaa Daarussalaamitti bakka hoggonsa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo fi hoggantoonni olaanoo raayyaa ittisa biyyaa akkasumas haala mijjeessitoota idil addunyaa argamanitti akka gaggeeffamu walitti dhagaamu abdiidhaan eegaa turuu kan ibsan jarmiyaaleen kunniin waliigaltee malee xumuramuu akka isaan gaddisiise ibsaniiru. Deeggarsaa fi dhiibbaa qaamolee alaa malee qaamonni lachuu wal dhabdee mancaatii guddaa qaqqabsiisee kana karaa nagaa furuu fi naannicha keessatti nageenya waaraa mirkaneessuuf gara mariitti deebuuf hamilee waan qaban hin fakkaatu kan jiran jarmiyaaleen Oromoo kunniin qooda fudhattoonni idil addunyaa dhiibbaa akka godhan waamicha godhaniiru. Gamoonni lamaan waliigalteetti dhiyaataniiru jennee amanna. Waliigaltee ni danda'ama jennees abdii qabna. Faayidaa siyaasaa cinatti dhiisanii amanamummaa gaarii fi faayidaa uummata Oromiyaa tarkaanfachiisuuf waada galanii yoo mari'atan waraana dhaabsisuu fi araaraan xumuruuf wanti isaan dhorku hin jiru. Wanti gamalachuu hubachuu isaan barbaachisu injifannoon waraanaa salphatti kan hin argamu dhumarratti mariin kan hin oolle ta'uu isaati jedhan. Jarmiyaaleen Oromoo kunneen xaliyaa isaaniin gamoonni lachuu hatattamaan gara mariitti akka deebi'an dhaamaniiru. Mootummaan Itiyoophiyaa gama tokkoon waan danda'u hojjetee tarkaanfiiwwan waboo waliin wal amantaa fi nageenyaa ijaaruu uumuu barbaachisan irratti akka boba'u waamicha dhiyeessina. Akkasumas waboo fi mootummaan Itiyoophiyaa hamma badiisaa wal dhabdeen kun fidi hubatanii araaramaa kabajaa fi qajeelfama irratti hundaa'ee irratti akka walii galan gaafanna. Wanti biraa yoo ta'uu baate uummata keenyaaf jecha hatattamaan walii galtee dhukaasaa dhaabuu akka walii galan waamicha goona jedhan. Barreessaan olaanaan eeggat gamoonni lamaan dhimmoota hafan furuun marii marsaa haaraa akka jalqaban abdii qaban ibsuu isaanii akka gaaritti fudhachuu isaaniis ibsaniiru. Kana malees Ameerikaan wal dhabdee kana karaa nagaa furuu fi uummata Oromiyaaf nagaa mirkaneessuuf kutannoo akka qabdu ergamaan addaa gamfaa Afrikaa Ameerikaa ibsa kennan ni dinqisiifanna jedhan. Deeggarsa qooda fudhattoota alaa malee gamoonni lachuu wal dhabdee karaa nagaa furuu fi naannicha keessatti nageenya waaraatii ergamsiisuuf karaa mariitti deebuuf hamilee waan qaban hin fakkaatu kan jedhan jarmiyaaleen Oromoo kunneen. Haala mijjeessitootaa fi taajjabduunni gamfa Afrikaa fi idil addunyaa dhimmoota hafan furuu fi walii galtee dhukaasaa dhaabuu galmaan gahuuf marii marsaa haaraa akka jalqabu dhiibbaa akka godhan dhaamaniiru. Wixineen labsii ministeerri barnootaa qopheessee aggaamii mirga dubartootaa irratti taasifameedha ABO. Adde Bilisummaa Oromoo ABO'n Wixinee labsii ministeerri barnootaa baase kan eeyyama dubartoota da'aniif kennamu guyyaa 15 qofa ta'uu labsuu mormuun ibsa baase. Dameen dubartootaa fi daa'immanii ABO ibsa baase kanaan Wixinee labsii ministeerri barnootaa qopheesse aggaamii mirga dubartootaa irratti taasifameedha jedhe. Ministeerichi Wixinee labsii haara baase barattuun tokko sababa da'umsaatiin guyyoota 15 fi sanaa ol barnoota irraa yoo haftee bara barnootaa sana irraa kan ittifamtu ta'uu akka labsu ibsameera. Dameen dubartootaa fi daa'immanii ABO'n ibsa kana ilaalchisee baaseen Wixineen labsii ministeerri barnootaa tibba kana qopheesse. Inni kutaa 4ffaa keewwata 15 tartiiba lakkoofsa 5 irratti labsamee eeyyama dubartoonni da'umsaaf fudhatan daangeessuun kun mirga dubartoonni barachuu qaban kan sarbuu fi seerota heera biyyattii keessatti tarreeffaman kan faallessu ta'utti hubanna jedhan. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qoonni dubartoonni Oromoo qabaachaa turanii fi hardaas kennaa jiran olaanaa ta'uu kan kaasee ABO'n dubartoonni Oromoo qabsoo rogaa hundaa bifa garaagaraan gaggeeffamaa turee fi jiru keessatti qooda qabsoo kennaa turanii wareegama qaalii qaamaa fi qalbii hanga lubbuutti kafalaa turaniin mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo utubanii itichanii akka har'aa gahan seenaa ragaabaa jedhan. Kanumaa waliin dameen dubartootaa fi daa'immanii ABO jarmiyaalee siyaasaa mirga dubartoonni siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa keessatti qaban akka kabajamuu hojjetanii fi bilisummaa uummattootaaf qabsaa'an waliin kan hojjetaa turree fi hojjetaa jiru ta'uu ibsaniiru. Ministeerri barnootaa dubartii haadha obboleettii haadha warraa fi daa'ima hawaasa bal'aa ta'uu osoo beekanii mirga uumamaan dubartoonni qabanitti bu'uun ija hawaasa bal'aatti bu'uudha.
kan jedhe abaabuun guutinee labsiin kun aggaamii mirga dubartootaa irratti taasifame waan ta'eef labsii kanaan mormina duraas ni dhaabbanna jedhan. Dameen dubartootaa fi daa'imman abaaboo ibsa kanaan ministeerri barnootaa guutinee sarbama mirga dubartootaa ta'e kana akka haquu fi qaamoleen dhimmi ilaallatu hundi addatti uummanni bal'aan guutinee kun akka hojitti hin hiikamneef akka dura dhaabbatan waamicha taasisaniiru. Dhaabbilee mirga dubartootaa falman lakkoofsaan 10 ibsa 7 darbee keessa baasaniin guutinee labsii ministeerri barnootaa baase kana iyyama dubartoota da'aniif kennamu guyyaa 15 qofa ta'uu labsuu mormuun irra deebiin akka qoratu ministeericha gaafachuu isaaniin yaadatama. Kan kiristaana makanaa Yesuus ajjachaa qeellan wallaggaatti miseensota ishee irratti raawwatame balaaleeffatte. Waldaan kiristaana warra wangeela makanaa Yesuus Itoophiyaa ibsaar dhabaasteen naannoo Oromiyaa godina qeellan wallaggaa aanaa gidaamii ganda mana haamootti waldaa tokkummaa mana haamoome kanaa Yesuus jedhamuun beekamu keessatti 34 halkan keessaa sa'aatii 8 irratti amantoota kadhata addaatiif mana sagadaa keessa turan namoota 17 keessaa dargaggoonni 9 qaama hidhattoota eenyummaan isaanii ifa hin taaneen haala suukkanneessaadhaan ajjeefamuu balaaleeffatteetti. Ajjachaan godina qeellan wallaggaa aanaa gidaamii waldaa tokkummaa mana hamooma kanaa Yesuusitti raawwatame dabalate haleellaawwan garagaraa godinaalee Arsii fi qeellan wallaggaa keessatti raawwatameen amantoonni 45 ajjeefamuu Addis Istaandardi gabaasaa ture. Haleellaan godina Arsii aanaa shirkaatti raawwatame lubbuu namoota 36 galaafate hordoftoota amantaa Ortodoksii irratti kan xiyyeeffate ta'uu jiraattotaa fi aangoonni mootummaa himaniiru. Haala kana ilaalchisee karaa mootummaatiin dhimmichi hordoffii argate haalli isaa karaa amansiisaa ta'een uummataaf ifa ta'aa jedhamee eegamuu irraa kan ka'e karaa waldaatiin hanga ammaatti akka kana ilaalchisee ibsi ba'ee akka hin jirre kan kaaste waldaa makanaa Yesuus maqaa namoota ajjeefamanii tarreessiteetti. Maqaan dargaggoota kanaas Taliilaa Lammeessaa Taasisaa, Tolinaa Lammeessaa Taasisaa, Taamiraa Lammeessaa Taasisaa, Qabannaa Bulchaa Guutamaa Geetaachoo Beekkataa Taayisaa, Hiikaa Ayyaanaa Yaadessaa Jireenyaa Dingataa Teessoo, Salamoon Dingataa Teessoo fi Siraaj Danuu yoo ta'u isaan keessaa obbolaawwan 3 fi obbolaawwan 2 biroo argamu. Ajjachaan gidaamitti amantoota waldichaa irratti raawwatame kun isa duraa miti kan jette waldaan makanaa Yesuus. Kanaan duraas bakkoota adda addaatti ajjachaan jumlaa amantoota ishee irratti raawwatamaa turuu eerteetti. Fakkeenyaaf waggaa darbe wallaggaa bahaa aanaa saansigaa keessatti amantoota sagada guyyaa dilbataa irra turan keessaa amantoonni 15 gurmuun qaama hidhattootaatiin mana sagadaa keessatti, akkasumas wallaggaa dhiyaa aanaa boojii keessatti amantoota sagadaa dilbata irra turan keessaa dargaggoonni 3 qaama hidhattootaatiin ajjeefamuu fi kutaalee biyyattii adda addaa keessatti amantoota irratti yakki ajjachaa kana fakkaatu raawwatamaa turuu isaa tartiibuu ni danda'ama jedhan. Ajjachaawwan suukkanneessoo kana ilaalchisee dhugaa fi hayni ifa akka ta'uuf waldaan sagalee ishee yeroo adda addaatti dhageessisaa kan turte yoo ta'ullee deebii homtuu hin arganne jettee ibsaar dhabaasteen. Jechuun namoota sarbamee lubbuun isaanii tarkaanfii hidhataatiin yeroo darbu qaamni kana dalage eenyuyyuu haa ta'u qoratee seeratti dhiyeessuu fi nageenya uummataa mirkaneessuun akkasumas haala uumame irratti uummataaf odeeffannoo amanamaa kennuun itti gaafatamaa mootummaa akka ta'e seerri mootummaa biyyattii haala hin morkachiifneen ni mirkaneessa. Waldaan keenyaas kanuma amantii jette. Kanaafis qaamoleen gita federaalaattis haa ta'u gita mootummaa naannootti seera tumanii fi seera raawwachiisan ajjachaa 34 aanaa gidaamitti amantoota ishee irratti dalagame dabalate kan duraanis turanii yakkoota kana fakkaatan hordofuudhaan seeratti akka dhiyaatan, akkasumas haalota kana ilaalchisee uummataaf ibsi amanamaan akka kennamu waldaan kiristaana makanaa Yesuus cimsitee hubachiifti. Sagaleen ishee akka dhagaamu haynii fi mirgi dhala namaa akka seera biyyattiitti akka mirkanaa'uu dabaltee gaafatti. Kanumaan walqabatee taateewwan yakkoota bifa adda addaatiin biyyattii keessatti mul'ataa jiran harka guddeessaan nagaan dhiibamuu irraa kan ka'e ta'uu eeruun biyyattiin biyya lammiiwwan ishee yaaddoo malee keessa jiraatan sodaa malee iddoodhaa gara iddootti socho'an biyya mirgi dhala namaa qabatamaadhaan ittiin kabajamee fi biyya misoomaan dagaagdee akka taatuuf maan karaa danda'ameen hundumaan araarrii fi nagaan akka bu'uuf kan duraanii caalaa kutannoodhaan akka dhahamu hubachiisteerti.